Amma haalli keessa jirtu gahumsa kee hin mul'isu. Kanaafuu hiriyoota koo gadi ta'e jettee hin dabbaramin. Isaan uffannaa kee fi haala keen gadi aantummaan akka sitti dhagahamu gochuu yoo barbaadan, waggaa 3 yookan 5 booda walitti nu haa fidu jedhiin. Waada kee eeguuf garuu guyyaa hundaa qophaa'i. Hojichi xiqqaadha jettee osoo hin tuffatin hojjedhu, baradhu, of guddisi. Jijjiiramni dhugaan yeroo ni gaafata, obsa gaafata, gatii nama kanfalchiisa. Hojjechuu yoo jalqabde garuu eenyuyyuu si hin deebisu. Sababni isaa qaxxaamura fayyadamtee achi hin geenye kaa. Daftee jijjiirama kan barbaaddu yoo ta'e garuu dogongoruuf hin jarjarin garuu qophaa'i. Jireenyi salphachaa akka siif deemu hin hawwin. Ati ulfaachuu qabda. Ati jabaachuu qabda. Namni waan guddaa barbaadu aarsaa guddaa kaffala. Bishaan qulqulluu namni burqaadhaa waraabuu barbaadu boolloo fagoo qofforuu qaba. Sammuu kee carraawwan xixiqqoof osoo hin taane hangafummaaf qopheessi. Ilaa gatii kee beeknan namoonni gatii isaanii hin beekne si mararu. Ati onnee kee irraa jijjiirramuu gaafa jalqabdu namoonni biroo akka muga mugan laalta. Fiiguu gaafa jalqabdu namoonni baay'een dhaabbatanii akka hafan siif gala. Osoo itti himtee garuu si hin dhaga'an. Namoonni deemsa fagoo nama hin deemneef gurra hin kennan. Sanaaf sagalee kee dhoksitee hanga dhumaatti jijjiiramuu kan qabdu. Milkiin kee iyyee ni dubbata. Namoonni kan si jaalatan jabaa yoo taate qofa. Addunyaan kan hojjettoota jajjabooti. Eessattuu dhibaa fi sababeessadhaaf iddoo hin qabdu. Mataa gadi qabattee ni hojjetta. Onnee guutuun hojjettee laphee kee dhiibdee ni deemta. Deemsa kee bu'aa maleessa si jalaa ta'e har'aa kanaaf hin dhiphatin. Bu'aa arguu dadhabdeef hin aarin. Callisi hojjedhu. Xiyyeeffannoo kee hojii kee irra godhi. Anniisa kee isa dhumaa fayyadami. Jabaadhu. Jabaan jabaa nyaata. Maatii koo hanga ammaatti waan waliin turtaniif galatooma. Viidiyoo biraa hanga wal agarrutti nagaan naaf turaa. Bye.